kalee koo gurgureen jaalallee koo du'a oolche. Seenaa jaalalaa kana keessatti mucaa durbaa kanarraa waan baay'ee barattuuti. Haga dhumaatti dhaggeeffadhaan affeerraa kooti. Maqaan koo Rahamaa Muhammedin jedhama. Bakki dhaloota koo Finfinnee naannoo Askooti. Umuriin koo gara 29dha. Ani hiriyyaa yookiin jaalalleen qaba. Jaalallee kiyya kana wajjin nama waggaa 10 jiraatnedha. Kana gidduutti warri kiyyas warri isaas beeku garuu gaa'ela hin godhanne. Gaa'ela keenyas gara fuulduraatti godhachuuf karoora turre. Jaalallee kiyyaan kan wal barre yuunivarsiitiittidha. Achumatti gaaffii jaalalaas naaf dhiyeesse. Anis murteesseen wajjin deemsa jaalalaa koo eegale. Wajjumaan barannee xumurre. Eebbifamnee ani hojii argadhee kanumaan osoo jirru hiriyyaan kiyya kun dhukkubsatee gaafa dhukkubu manni yaalaa gara biyya alaatti deeme akka yaalamuuf itti himani. Hiriyyaan koo baay'ee nama gaarii ture. Hedduu na jaallata. Ani amma dhukkubsachuu isaatti hedduun gadde. Maal gochuun qaba jedheen taa'ee of gaafadhe. Yeroo baay'ee kalee ni gurgurama jechuu nan dhaga'a ture. Anis ka'een kalee koo gurgureen hiriyyaa kiyya gara fuulduraatti abbaa manaa koo abbaa ijoollee koo kanaaf ta'u kana du'arraa hambifadha. Ani immoo kalee takkaan jiraadha jedhee murteesse. Hiriyyaa tiyya dubaraatiin mari'adhe. Hiriyyaan dubaraa kiyyaas ni beekti turte akka nuni jaalallee koo kana wajjin wal jaallannu. Isheenis tolee dallaalota warra kalee sirraa bitan siifan fida jettee bilbiltee wal nu quunnamsiifti. Anis osoon hin turiin kalee koo qarshii 450 gurguree hiriyyaa kootiif kenne. Inni qarshii eessaa akkan fide hin beeku. Ani kalee koo fayyaan isaaf gurgure. Innis deemee yaalamee dhufe. Gidduu sanatti ani baay'een dhukkubsadhe. Akka duraas of qaqqabuun dhiise. Yaadni koo isa duukaa deeme. Akkan kalee koo gurguree isa fayyifadhe gaafa dhufuun itti hime baay'ee gaddee boo'e. Kana booda hojii NGO keessaa argate. Amma innis hojii guddaa qaba. Kanfaltiin isaas gaarii ture. Kana gaafa ta'u baay'ee natti jijjiiramaa dhufe. Anis bilbilee fi si arguun fedhaa eessatti dhufu yoon jedheen inni immoo biiziidha naan jedha. Yookiin bilbila isaa nama biraatu kaasee chaarjii irra kaawwatee deemee bilbila bira hin jiru naan jedha. Ammas ani waanan jaalladhuuf eeyyan dhuguma biizii ta'ee jedheen callisa. Boodarra garuu natti jijjiiramee gaafa guyyaa tokko wal cufnee anis callisee innis callisee miisejii naaf hin barreessu naaf hin bilbilu adda fagaanne. Dhumarra ani obsuu dadhabeen bilbileefi innis anoo nagaadha naan jedha. Gaaf tokko ofumaaf isaatii bilbilee si arguun barbaada naan jedhe. Ani immoo keessa kootti itti dhaga'amee oolmaan ani isaaf oole dhiifama naan jechuuf na waamee laataa jedheen fuula gammachuun deeme. Achi ga'ee erga takka teenye booda sitti adda ba'uun fedhaa naan jedhe. Anis naheen gurra kootimoo jedheen irra deebi'ee maal jette jedheen isa gaafadha. Innis ani karaa koo xumureera nagaan naan jedhee achumatti na dhiisee deeme. Ani garuu ji'a tokkoof nama jibbee hojii koos dhiiseen manatti galee. Dhiphinaan guutamee of ajjeesuuf baheen maatiin koo du'arraa na hambisanii. Ji'a tokko booda gara sammuu koottan deebi'ee akkan of miidhuu hin qabne ofitti himee jajjabaadhee sichi jireenya dansaa ta'ee akkan jiraadhuun yaade. Galata Waaqayyoo kunoo amma sammuu koo guutuudhaan hojii koo hojjechaa jira. Jaalalleen koo garuu dubartii NGO tokko keessaa hojjettu faranjii warra adii fuudhee jira. Erga addaan baane bubbulleerraa
Ani garuu turtii gaariin isaaf hawwa jetti. Mee jaalallee kee maaltu sirraa adda baasee jedhamtee gaafatamtee turte? Isheenis akkas jetti. Tarii ani yeroon dhukkubsadhetti of qaqqabuu waanan dhiiseef gaafa dhufu maaf akkas of gattee naan jedhaa ture. Tarii kun ta'uu ni danda'a. Lammaffaa immoo jaalallee koo kan narraa fudhate qarshiidha. Qarshii argatee narraa jijjiirame dubartii qarshii qabdu fuudhee jetti. Tarii inni sadaffaan ammoo durbummaa waan narraa dhabeefis ta'uu ni mala jetti. Dubartii jaalalaan aarsaa guddaa dabarsitedha. Garuu ati inni dhiiraa akkamittiin jaalallee kee kunuunsitaa jirta? Akkasuma dubartoonni gowwoomsitoonis ni jirti. Osoo dhiirri dhugaan ishee jaallatu qabeenyaan gowwoomfamtee kan jaalala dhugaa of jala dabarsitu. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya seenaa Ruhaamaa irraatii waan guddaa akka barattan gamanumaan abdii guddaan qaba. Jaalala keessatti waliif amanamaa jiraadhaan dhaamsa Galaashawuuti. Amma dhumaatti waan dhaggeeffattaniif ulfaadhaa. Seenaa kana irraatii waan gaarii yoo argattan akkasumas yoo barattan sabiskiraayib godhaa. Akkasumallee laayikiif koomentii gochuun na cina dhaabadhaan affeerraa kooti ulfaadhaa.